Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtanii fayyaa keessan? Alhamdulillahi rabbil alamin, bira bareedduudha. Inshaallah haala akkaataa hayrii itti dalagan walumaan kinoo akkuma argitan itti naqee jira, ibidda qabsiisee jira. Walumaan laallaa jechuudha, akkam ta'a jechuudha. Haybii walumaan laallaa Liiban Arabaa irraa. Inshaallah rabbiin keerii haa godhu, walumaan turra. Leebana bichaa irraa akkamitti ta'u jettan, ka qabda zabaadii walitti makuu ni dandeettani, garuu ammoo leebana bichaallee godhamuu ni danda'a, walumaan laallaa. Kinoo akkuma argitatti buusee jira, waan qorraa ta'e irra itti buusee jira. Akkanatti nu ta'a. Walumaan laallaa inshaallah. Warroonni chaanaalii kiyyaaf immoo haarawaa taatan like, subscribe naa godhaa, na jajjabeessaa isiniin jedha. Walii haa jajjabeessinu inshaallah jedha. Filatamaan isaa otoo zabaadiin jiraate zabaadii walii walitti kallaan guutuu waliin matteetiin nu guutuun zabaadii waan mana hin jirre, waan mana jiru bichaa liibana irraa hojjetaa jira. Walumaan laallaa inshaallah. Turtii gaarii. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkuma argitan kana aybii hojjetannee jirra, kiloolaadha. Akkanatti hojjetamaa jechuudha. Like isin subscribe nan dagatinaa. Akkanatti qophaa'aa jechuudha. Achi kaanee shaffaadha kennatti ashkalla jechuudha. Kun akkuma argitan kun hayii ta'ee jira. Akkanatti baay'ee odoo zabaadii qabaate immoo barakaallee hin qabu. Sirri barakataa jechuudha. Zabaadii waan hin qabneef libana jecha godhe akkana hayii ta'ee jechuudha. Warroonni fannoo kiyyaa haarawaa taatan subscribe naa godhaa, amaanaaf ni jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haa nyaannu, biddeenallee filaa, biddeena haa nyaannu isiniin jedha.